Passwordii sirreeffattanii namaa dabarsuu dandeessan jechuudha. Kana fakkaata, hedduu itti gammadan jedhee abdiin qaba. Haala kanaan itti haddii itti gootanii hanga WiFi kompiitara seente seente kallattiin telefoona kee kana sii fida. Yeroo sii fida passwordii kee kaasii godhate kana itti galchite jechuudha. Passwordiin kee ka Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jala jirtu hordoftoota kabajamoo jaalatamoo, nageenya kana kan jaalaaf kabajaa iddoo isin sana kabaju kan ta'u jirtu musirrattu borootonni yeroo irratti kala chaanaala kan chaanaala kana saba saba maamila kitaan hojjabeessa. Waan haaraan walitti deemee jira. Telefoona daataa kan kana yeroo fayyadamtu, daataa kee yeroo fayyadamtu, fakkeenyaaf namaa hidhuu dandeetta. Yoo kompiitara yookaan laaptooppii qabaatte, daataa kee kana irratti kompiitaraan itti fayyadamuu dandeetta, namaas share godhuu dandeetta jechuudha. Kun kanaan osoo jiru, fakkeenyaaf daataa tokko saahiba kan keetiif yeroo hiitu, daataa kan kana yeroo isaaf dabarsitu, hanga inni fayyadamu waan haaraan telefoonni booda beekuun qabatee dhufe. Telefoonni warri ammoo hin qabne homaa rakkoo hin qabu, warra ammoo telefoona boodaa qabatan Android jechuudha isiniif qaba jechuudha. Daataa kana hangi qiyaasan hanga tokko isaa kennuu dandeetta jechuudha. Fakkeenyaaf MB 500 yoo kenniteef, MB 500 kanarra booda fayyadamuu danda'u, daataan kee irraa dhaabbata jechuudha. Waa GB 1 keetirraa yoo kenniteef, GB 1 isaan yeroo sirraa fayyadame abbichi sun kenniteef sun hin dhaabata jechuudha. Hanga itti godhuu dandeetta, daataa kee namaa hiitu kana hanga itti godhuu dandeetta jechuudha. Tokkoffaa, akkamitti daataa kee nama erguu hidhuu dandeetta waliin ilaalla. Lammaffaa, akkamitti ammoo nama dabarsuu dandeetta. Kana hunda waliin ilaalla jechuudha. Har'aan qopheera kana fakkaata. Karaa iskiin irraa isin garsiisa, na faana bu'a. Walitti deebinee jira. Ammaan tana kallattiin mee tokkoffaa akkamittiin waan kana hidhame waliin ilaallan. Telefoona matarraa gadi qabdanii, yeroo gadi qabdanii rabaatan ni gartanii mobile hotspot asirra cuqaaftan jechuudha. On gootanii. Yeroo on ta'e irraa ba'e ammas achumatti deebite kallattiin al tokko gadi qabda. Yeroo gadi qabda kallattiin gara settingii si geessa jechuudha. Kallattiin as si fide jechuudha. Yeroo as si fide amma fakkeenyaaf asirratti tokkoffaa network name jedha, maqaa networkii keetii jedha. Asirratti maqaa telefoona keetii faa barreessee fida, ati ammoo waan feetu asitti barreeffachuu dandeetta jechuudha. Lammaffaan passwordii isaati. Yeroo nama tokko hiitu dirqama akkuma WiFi passwordii gaafata, passwordii galchita. Kana hunda sirreeffachuuf ni gartanii kagadii kana asirra cuqaaftanii. Yeroo asirra cuqaaftanii raawwatan haala kanaan nu baasa. Yeroo haala kan nu baasa tokkoffaa maqaa waan feetu itti barreeffachuu dandeetta. Maqaa barreeffattee raawwatu maqaan muhimmii miti. Kana passwordii kana jechuudha. Passwordiin kun ammoo passwordii ati yeroo kompiitara keetti galfitu kallattiin kana yoo bantee irraa baate kallattiin bakka WiFi telefoona kompiitara keetii seentaa. Yeroo bakka WiFi kompiitara seente seente kallattiin telefoona kee kana sii fida. Yeroo sii fida passwordii kee kaasii godhate kana itti galchite jechuudha. Passwordiin kee ka daataa keetii kana jechuudha. Kana itti galchite kallattiin sii hojjeta jechuudha. Kana passwordii asii sirreeffatta. Yeroo kana sirreeffattee irraa baate advanced jalaa ni gartanii kana bantanii. Yeroo kana bantee irraa baate haala kanaan nu baasa. Yeroo kana nu baase xiqqishee ol oofta. Ni garta asitti haala kana nu ide jechuudha. Ammaan tana waan dabalata kan nu fide kan nu ide mobaayilii boodaa kun hundi ni qaba, asirra cuqaafta jechuudha. Yeroo asirra cuqaaftee irraa baate haala kanaan naa baase. Yeroo kana naa baase hanga tokko haddi hanga itti godhachuu danda'a. Fakkeenyaaf nama hidhuu deemu kana MB 500 jedheen okay irra godha, MB 500 qofa fayyadama jechuudha. GB takkas yoo kennuufuu barbaade 1024 GB 1 asitti 400,000 yoo godhe GB 1 jechuudha. GB 1 argataa jechuudha. Kanatti hanga feete haddii itti godhattee hanga itti godhattee nama sanii hidhuufii dandeetta. Yoo ammoo hin barbaanne ni gartan kana jechuudha, asuma cuqaaftanii kallattiin duuba deebitee jirtuun haala kanaan telefoona intarneetii tokko yoo nama hiitu hanga itti gootee fi hanga san bira namni sun si harkaa dabaluu hin danda'u. Yeroo hanga san goote achumatti sirraa dhaabbatee irraa dhaabate jechuudha. Haala kanaan telefoona daataa nama hidhuu dandeettan, nama dabarsuu dandeettan, asitti passwordii sirreeffattanii namaa dabarsuu dandeettan jechuudha. Kana fakkaata, hedduu itti gammadan jedhee abdiin qaba. Haala kanaan itti haddii itti gootanii hanga tokko godhatanii yeroo namaa hiitan itti fayyadamuu dandeettan jechuudha. Mataa keessaniif kompiitara qabaattan haala kanaan yoo WiFi hin qabaanne itti hidhattanii kompiitara itti fayyadamuu dandeettan. Qophiin kana fakkaata. Masalootuu sababa maamila keenya ta'an hojii beesan dagatina. Haa qophii kana fakkaatu walitti nuti nagaan nuuf tura.